Oromoon saba guddaa gaanfa Afrikaati. Sabni kunis duudhaa sirna gadaa demokiraasii ammayyaaf bu'uura ta'e qaba. Warri kana hubates Oromoon akka waliin galle gochuun Oromoo tokkummaa dhabsiisuun cunqursaa jala akka turu taasisaniiru. Oromoon wal dhaga'uu jalqabnaanis injifannoo siyaasaa gonfateera. Bu'aa argame cimsuun rakkoolee jiran mariin fala kaa'uun nageenya amansiisaa fiduuf konferensiin nageenyaa bakka bu'oota hawaasa godinaalee Wallagga Bahaa, Wallagga Lixaa, Dambidoolloo fi Oroo Guduroo hirmaachise magaalaa Naqamteetti taa'ame. Hirmaattonnis yaada fi gaaffii dhimmoota nageenyaaf misooma wal qabatan gaafachuun miseensi koree hojii raawwachiistuu adda waa'ee ODP fi sadarkaa ministiraatti qindeessa wiirtuu ijaarsa demokiraasii obbo Fiqaaduu Tasammaa deebii kennaniiru. Waggaa waggaadhaan namni du'a. Gara Wallaggaa kanatti immoo hojii nuu dhibe. Namni hojii hojjetu hin jiru. Namni qonnaa dhiis asitti nama addu akaleessa godhatti nama adduma har'a. Inni kun maaliin jaarsoliin abbaa gadaa dhaabbatanii yaasalaam ministeriin dhaabbatee keessa deemee gujii deemee eessa deemee hama dubbata. Firiin tokko hin argamu. Uummati Abiy faas Jawaar faas addaan baasee ni ilaalu. Oromoodhaa dhala Oromooti qabsaa'uun. Qaanqeen Oromoo gidduutti kaate kun daftee haa dhaabattu. Abiddatti maaliif naaf ta'a firfirsinan immoo? Abiddatti bishaan itti nannee. Isa ta'uu qabuun hin taa'a jennee. Isa sichi nuuf ta'uuf immoo har'a hunduma ka'ee rabbiin iyyuu maal mucaa gaafa uumu maal godha mucaan jalqaba? Maal godha hin dhalatte dalga baatan qolee ol qabatte qomatti qabatan akkas akkasitti hin tartiiba mucaan guddateetu ilma namaa ta'e ga'eessa ta'e. Har'uma kaanee addunyaa kana samii keessa minno warqeechitti dhiifama. Warqee samiitti rarra'ee jiru jiraaruma fuunee uummata kana haxxamnee bal'isnee ni goona. Ta'uun irra hin turre kun isa kanaaf yaa abbolaa koo yaa abbootii koo warri mucaa naa taatanis waa'ee daayidaa'ee miti daayidaa'een nu miidhaa jira nu fixaa jira. Iddoo gara garaatti ajandaan kan uumamu nuftinneessuudhaaf isa kana barree waliin qabsaa'uun harka wal qabannee deemuun nurra jiraata. Hunda keenya hin barbaachisne hundatu keenyatu barbaachisa kan jedhu kana fudhachuun baay'ee barbaachisaadha. Tokkummaa ijaaramalee Oromoodhaaf hin hojjenna. Isinis gama kanaan tokko yoo taatan karaa fagoo nu gargaartanii jirtu jechuudha. Kana gochuun baay'eedha. Kan walitti tokkoomuu hin barbaanne immoo dhiibbaa irratti gochuun illee uummata Oromoo danda'a jechuudha. Dhiibbaa irratti gochuu dandeessu jechuudha. Yoo nuti is balleessine yookaan is balleessa jechuudha. Teessoo keessan qulqulleessaati uummata Oromoo ofiin hojjenna yoo jettanii ofii keessanii dura of qulqulleessaati uummata Oromootti as ba'a. Hayyuu qabna beekaa qabna. Beekaa qabnu kanatti fayyadamuun nu hanqata. Oowwaa fayyadamuudhaaf kaanurratti gochaan diinaa nu dursuu barbaada. Diinni Oromoo yoo walii gale maal gochuu akka danda'u nu dursee bareera. Nuyi garuu nuun galiin jira. Dhimmi olaantummaa seeraa biyya kana keessatti in dubbatamaa xuruutti mirkanaa'aa lafarra kan ejjete dhaabbate miti jechuu nan danda'a. Olaantummaa seeraa hunda humnaan hin ikne jennee yaadu. Akkuma jalqabamee araaraan hiikamu ta'e jiraata. Mariidhaan hiikamu ta'e jiraata. Kanaan dura sii kudhaaf kan yaalle kanaan jechaa. Waan waraana qabnuuf waraana duwwaadhaan hin hiikne jechuu hin dandeenyu jechaa. Waan ta'eefis akkuma kanaan dura jalqabame namni karaa nagaatiin qabsaa'uu danda'a jechaa. Karaa nagaatiin qabsaa'uudhaaf wabii qabaa jechaa. Wabiin isaa uummata Oromooti. Warshaan iddoosaa ilaallate hojii dhabdoota keenyaaf. Dokumeentiin isaanii harkatti kan moofa'e barri kan harkatti dhume gara hojii kanaatti fiduuti. Iddoo masaa ilaallate warshaan tokko maal ta'a gimbirratti yoo nuuf dhaabbate. Maatiin barsiisee kanaan ga'ee na xoora jedhee deebisee isa muuxoorumoo kun du'aa jechaadha. Kun nutti hin dhaga'ama jechaadha. Garuu rakkoon kun yeroo tokko nini kamaayi kan jedhu laaludha. Inni mootummaa maaliin moo? Lammaffaa investimentiin naannoo kana dhufu turre jira. Investimentii naannoo kana dhufuuf moo jalqaba wanni hin jiraachuu irra jiraata jechaadha nageenya. Isin nageenya buusaa nuti investimentii hin finna. Gaaffin Oromoo yeroo dheeraaf gaafachaa ture yeroo tokkotti hin deebi'u kan jedhan obbo Fiqaaduun rakkoo yoo jiraate marii hin furra jedhan. Hoggansi hojii manaa kanaan dura ture deebisaa jira. Kanaaf hawaasni kana hubachuu nu deeggaruu qaba. Abdiin keenyas uummata Oromooti jedhan. Nuti gaggeessoonni ODP jijjiirama kana keessatti iddoo qabannee maqaa keessan jirru hundi. Shakkii tokko malee irra deebi'een dubbaddaa gaaffiin uummata Oromoo qabame tokko tokkoonsa hin deebi'a jechaadha. Tokko kanaaf hin jiru. Kanarratti shakkii horachuun sirra hin jiraatu jechaadha. Kana hin deebisnu taanaan kabaja dhuunfaa keenyatiif teessoo dhuunfaa keenyatiif
fedhii foonii dhuunfaa keenyaatiif deeqaa tokko achi dabarsuu hin barbaannu jechuudha. Waan ta'eefis tokko tokko tooftadhaan tokko tokko immoo dhumatee karaarra kan jiru waan ta'eef obsaan nu eeguun isin barbaachisaa jechuudha. Konfiraansiin kunis dhimmoota garaagaraa irratti erga bal'inaan mari'atee booda wal hubannaan xumurameera. Gabaasa OBN'iif qindaa'eef Biraanuu Hayiluu, Naqamtee.